Nora maaluma barbaachaaf ganda dhaqxeera caalaa dhaggafaattam jirtu daawwattu tokko nagaadha. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u jalqabarratti qophii ODM'n sin beeksisa. Guyyaa irraatii kaasee qophiiwwan beekamaan official ta'an qophii sadiitu miidiyaa ODM'n darbu. Qophii sadan kana keessaa sinittin himaa tokko qophii taajabbii jedhama. Jalqabarratti sadii isiniin jedheera ammaaf hanin officially gadhiisu yeroo yerootti kan darbu kutaa sadii jalatti qoodamu jechuuf qophiiwwan adda addaa ODM'n akka manaatti naafudhaa Oromoo Digital Multimedia amma kan isin naawwattan qophiin isa jala jiran eenyufa yoo jettan hamma har'aatti hamma guyyaa har'aatti sadii. Tokkoffaa qophii taajabbii jedhama. Qophii taajabbii keessatti xiyyeeffannoon hunkurama siyaasaati. Jeeqama siyaasaati. Komiiwwan ummataati. Keessumattuu shira, malaammaltummaa, daba siyaasaa, ajjeechaa, badii, gowwoomsaa, hanna isaan kun hundumtuu taajabbii qophii taajabbii jalatti galuu. Kanaaf miidiyaan koo ODM qophii taajabbii yeroo yerootti hin qabaataa irra caalaatti iyyuu sanarratti hojjeta. Inni lammataa qophiin koo an ammaaf ibsee yookiin declare godhee labsee qophii gumaata aadaati. Gumaata aadaa kana keessatti aadaan galaanaa. Aadaa kana keessatti barumsa adda addaatu kennamu. Waan aadaa ilaalchisanii, waan sirna gadaa ilaalchisanii, waan afaanii ilaalchisanii, waan afoola Oromoo ilaalchisanii wantoota adda addaatu kennama. Isaan wal qabatee immoo miidiyaa hawaasaa kanarratti namoota safuu cabsan, namoota jecha safuu hin qabne of keessaa hin qabne, keessumattuu safuu Oromoo, daangaa safuu Oromoo warra darban. Isaan kanatu iskiriinii kanarratti fidamanii waan isaan barreessan sooshaal miidiyaa irratti maaliif miidiyichi diijitaal miidiyaadha waan ta'eef waan diijitaalii darbaa jiru kana Oromoon garamitti adeemaa jira kan jiru asirratti fidee namoota sanas qaanessuu hin danda'a, hiikatti kennuu danda'a. Inni hojiin kan gumaata aadaati. Gumaata aadaa yoo hin danda'e har'ana galgala hin jalqabaa yoo ta'uu baate bor gumaati aadaa ifaan hin jalqabaa qophiin xumurameera. Qophiin koo sadaffaan kan ODM irratti darbu ammaa fi jechaadha. Dhaamsa galgalaati. Dhaamsa galgalaa kaleessa galgala hin jalqabee akka biyya kanaatti dhaamsa galgalaa jechuun rafiitiin dura before bed jetti faranjiin. Rafiitii dura namni gammadee akka rafiitii isaa dhaqu. Egaa rafiitii yeroon siniin jedhu ammaaf akka biyya iddoo ani jiru kanaatti galgalli. Biyya keenyatti barii ta'uu danda'a. Hundaafuu gaa hama biyya argatanitti biyyuma jiran fakkaatu miti ree. Kanaaf gumaata galgalaa keessatti kan xiyyeeffadhu wantoota motivational ta'an, onnachiisoo, wantoota sagalee waaqaa wajjin wal qabatan, wantoota fayyaa wajjin wal qabatan, bifa koomedii, bifa taphaatiin galgala utuu namni gara hirriba isaa hin naqin keessumattuu gara biyya alaa kanatti egaa koovidiitu ilmaan namaa gara golaatti dachaase malee namni hin fiiggataa, hin hojjetaa, stressii kana dhukkubni cimaan tokko jira biyya kanaa, cinqii kanatu jira, muddama kanatu jira. Isa kanaaf namni muddamaa oolee gara hirribaa hin naqin kan jiru miidiyaan koo maal jedhee dhaamsa galgalaa jedhe. Dhaamsa qaba utuu namni irra fiine. Ammaaf qophii kana sadan xiyyeeffannoo godheera. Qophii taajabbii, gumaata aadaa, dhaamsa galgalaa. Isaan kun hundumtuu toora eeggatanii gulaalaa keenya olaanaa, daayirektara miidiyichaa olaanaa, qopheessaa oduu olaanaa tokkichuma isin qabdan sanaan miidiyaa kanaan darbaa jechuudha. Dadhabbii tokko malee. Akkasiin waan guddaatti gammaddanii fi baay'ee tokko miidiyaa dhumtuu reefuu miidiyaa arganna ammas hin jettanitti eeboo keessan bira ga'uudhaaf nan tattaafadha. Gara fuulduraatti
yoon nama argadhe nama volunteer ta'u nama akkasittiin tola ooltummaa naa ooluu danda'u biyya kamirrayyuu jiraatu leenjii gaggabaaboo kennee fiitanii gara ODM'tti dabalaa akka inni sin tajaajilu hamma maallaqa argannee nama qacarree meeshaa miidiyaa guuttannee bifa isin ajaa'ibsiisuu danda'utti isin agarsiisuu dandeenyu waan hundumaa warra visual taataniif suur sagaleedhaan isin agarsiisuu warra viidiyoo jaallattaniif viidiyoo adda addaa finnee isin agarsiisuu wantoota adda addaa hamma goonutti waanuma qabnu waan xinnoo kana utuu nu harkatti hin tuffatiin gumaata keenya akka fudhattan asumaan maqaa ODM'if maqaa daawwattoota tokko kumaatama biyya lafarraa jiran kanaatiin isin afeera ulfaadhaa fayyaa ta'a amma qophii namatti fuuf qophii Gulaala Miidiyaati. Tole qophii kana keessatti har'a namni ani xiyyeeffadhu nama tokkodha. Namni sin asii gad argitan kuni Jaal Ibsaa Naga'oo jedhamu. Jaal kan jiru kun qabsoo keessatti maqaa jaala koo jedhamu maqaa bareedaa maybe sajjarri warri achirraa hiikame ta'ee hin beeku warri Abashaa Gwaaddeetti. ከጓዱ መንግስቱ ኃይለማርያም አመራር ጋር ወደፊት አባሻ ወደ ኋላ ደመት ዚምባብዌት ኩፈ ነሚች እጋ ጃለ ከነ ጃለ ቹነጋ ኢሳ ከነ ቦዳ አከበረታ ፋኒት ሀርጥ የፈናን አፋሚት ዋንተ ኢትሰኒ ዱፋ ዋኤ ነመ ጉዳ ከና ሚዲያ ሐዋሳረ ማልቱ ዴማ ማልጀ ሚዲያ ነዋሳ ዋይሳ ሆሎላ አዳ ባየ ጀባ tokkotu qabatame dho'ee gadi qajeelera holola kana keessa Facebook maqaa nama lamaan bu'uura godhee inni tokko isa kana ticha lammii kan jedhu inni tokko immoo maaloo shinnigaa kan jedhu kana ka'umsa godhachuudhaan waan isaan jedhan maaliif jedhan kan jedhu ukallattumaan utuwaa tokkoon godhiini waa'ee isaaniin dubbisa waan isaan jedhananii dhaqee dubbiseetan ergasii booda akka qophii keenyaatti akka miidiyaatti immoo maaliin jedha ofii kootee kan jedhuni ibsa kennaa egaa akkuma sinitti mee qophiin taajjabbii jira gumaata aadaa jira dhaamsa galgalaatu jira dhaamsa galgalaa waaqayyo jedhe sa'aatii muraasa booda yeroo biyya kanaa rafuuf jedhan qophaa'ee jira maaddiin isa nan fida namni maqaan isaa Gurraacha Shinnigaa jedhamu tokko waa'ee nama asirratti iskiriinii ODM irratti argitan kanaa akkas jedhee katabe. Fuula Facebook isaa raqaadhaadha. Obbo Ibsaa Naga'oo maal dalagee jedha mata duree isaa. Qabsoon kallacha bilisummaa geggeeffamaa jiru nyaaphaa moonaa keessa mooraa jechuu isaati. Moonaa keessa hedduu haammatee sadarkaa har'aa gahame. Gufuun qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa falaan ta'uun hubatamaadha. Qabsaa'onni Oromoo diinota alaaf keessaa jiranii hundumaa tooftaalee addaa dhimma ba'uun qabsoo sabaa geggeessaa jira jedha namni kun. Diinni mana keessaa summii hamaadha. Mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti hammoonni hedduun kallattii diinaan leenjifaman bobbaafaman abaa'oo sirriitti hin hubata adeemsa qabuun sochiif eenyummaa miseensota kanaa adda baasee ni beekaa'edha. Akkaataa miseensota hariiroo diina qaban uummataaf ifa taasisuu garuu adeemsa of danda'ee fi haala mooraa qabsoo balaa hin qaqqabneetiin ifa ba'aa jedhe. Ergama diinaa fudhachuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo namoota seenan keessaa obbo Ibsaa Naga'oo nama tokkodha jedha barreeffamichi. Namni kun dirqamaan mootummaa TPLF eegaluun haga har'aa muummicha Abiy Ahmed fudhatee gaaga'ama qabsoo bilisummaa irratti hojjechaa jira. Hariiroo mootummaan TPLF waliin kallattii Jeneraal Damisee Amanuu jedhamuun mooraa waraana bilisummaa Oromoo kibbaa jiru saaxiluudhaan Jeneraalaa kanaaf ajaja waboo kibbaa Jaal Gollichaa quunnamsiisee cimina jaala kanaan balaa waraana kibbaa
irratti hojjetamee fashala'eera jedha namni kun. Namni jeneraala wayyaanee kana kallattii kennee jaalgollichaa fi waboo dhabamsiisuuf ture Ibsaa Nagaoodha jedha barreeffamni kun. Obbo Ibsaa Nagao yeroo ammaa kallattiidhaan dirqama Abiyyi Ahmed fudhachuun sabboontootaa fi hooggantoota ABO hiisisaa jira jedha. Namichi jeneraal Damisee Amanuu jedhamu bara 1998 eegalee hanga bara 2008tti tika waraanaa dhiya Oromiyaa guutuu ture. Dirqamni isaa guddaan waraana bilisummaa Oromoo jaallagga isaan hoogganamu hordofuu miseensota ABO Eertiraarraa ka'anii Sudaanirraan Oromiyaa seenan hordofuu waraana mootummaa kan dhidheessaa ture makanaayizii fi kibba waraana shanaffaa ABO'n keessatti of ijaararra jedhamee waan shakkamuuf kutaa waraanaa kanaa mootummaan shakkee baruma sana diigee jira. Kun hordofamaa ture. Erga Jaal Laggasaan wareegame namni dirqama isaa injifannoon xumuratee jedhamee badhaafamee militarii attach ta'ee Naayiroobiitti ramadame. Egaa dubbiin asii eegala. Namni kun Ibsaa Nagao waliin hariiroo tolfatan. Ibsaa Nagao gollicha waliin wal quunnamsiisee akka waan jeneraal kun Oromoof quunnamtii wal barsiise. Sana booda jeneraali kun daandii quunnamtii tolfate sanaan waboo zoonii kibbaarra miidhaa geessisuus dammaqinsa jaalgollichaan dandamachuun danda'ameera. Kana abbaan fedhe jaalgollicharraa qulqulleeffachuu ni danda'a jedha. Erga abbaan biyyatti deebi'ee jeneraal kun gara biyyaa deebi'uudhaan kallattiidhaan Dooktar Abiyyiirraa dirqama fudhatee waboo zoonii dhiyaa kan jaalmarroo hoogganamu hordofuuf asoosaa kan jiru yommuu ta'u Ibsaa Nagao waliin hariiroon isaanii akkuma itti fufetti jira. Oromoon Ibsaa Nagao dhiiga ilmaan Oromoon qoosaa jira. Oromoo Ibsaa Nagao dhiiga ilmaan Oromoon qoosaa jira. Namni kun diina qawwee hidhatee fi uleedhaan lolu caalaa miidhama qaqqabsiisuutti jira jedha namni maqaansaa Gurraacha Shinnigaa jedhamu. Mee utuun garaa nama itichaa Lammii Burqaa jiru inni immoo kan inni dhaammatetti hin darbiini gidduutti waa tokko dubbadhaa ammasitti muuziqaa kanaa wajjiniin caala dhaggeeffadhaa. Egaan muuziqaa ce'umsaa kana wajjiniinis akkuma gammaddanitti dhaamsa nama lammaffaa tokkoon qilleensarra oolcha. Akkas jedha itichaa Lammii Burqaa. Lukeelee OPDO hoogganaa ABO keessarratti golgaa diinaa fi lukkeen diinaarraa ibsa ABO isaan golguu amanna. Silaas magaalaa keessatti akka gaafa bosonaa sanatti kaayyoo tokko jalatti wal ittisuun salphaa hin ta'u. Namuu akka fedhe socho'ee diina waliinis oolee buluu danda'a. Wanti jirtu qarooteen waboo Finfinnee keessa socho'an akka hooggantoota ABO magaalaa jiran keessaa tokko Ibsaa Nagao, 2 Jabeessaa Gabbisaa fi 3 Atoomsaan OPDO fi Jawaar waliin ijaaramanii OPDO aangomsuu fi dhaaba ABO akka inni OPDOf dhaaba ABO soodareetti galu hojjetaa jiran ragaa qabatamaa of harkaa qabu. Gariin isaanii xiqqaatu waggaa 4 oliif diinaa waliin wal quunnamaa akka turan komatu.
Sooshaal miidiyaa kanarraa namoonni hooggantoota dhiisii miseensota ABO hin taane keessattuu ibsa nagawoo golguuf gadi ba'anii hedduu katabaa jiru. Jarri kun basaastota diinaa yookiin diinichumarraa ta'uu danda'u. Oromoon warra akkasii amanuu hin qabu. Kan inni amanuu qabu waan hoogganni dhaabaa magaalaa jiru gadi ba'ee jedhu qofa ta'uu qaba. Qaruuxeen waboo gabaasan lafaa ka'anii miti. Hordoffii yeroo dheeraa akeekkachiisaa fi gabaasa jaarmiyaa fi booda ergaa jabeeffame iccitiin kun gadi ba'ee saaxilame. Oggaa konfiyuuziniin akkasii argamu ibsa kennuu yookaan tarkaanfii sirreessaa fudhachuun dubbicha gab godha. Ammoo hoogganni ABO yoo callise waatu jira jechuudha. Kanaa achi isa namichi jedhe sana waraabessaan nyaatamaa jiru hiriyaasaan jedhe sana na cuffataa jira usii ta'aa jedhe namni kun immoo. Egaa amma isin dhageessiseera maddaa miidiyaa hawaasaa koo kan hungulaalaa qophii taajabbii kana keessatti wantoota kana lamaan isin dhageeffachiiseera daawwattoota keenya. Isin immoo maal jettu jedheetan gaaffii isin gaafachuu barbaade. Isinoo maal jettu? Maaliif gaaffii koo jalqabaa yoo isinii ta'e mooraa qabsoo Oromoo keessatti maaliif yeroo baay'ee hololli akkasii ka'a? Namoonni qabsoo Oromoo keessatti itti gaafatamaa guddaarra jiran keessumattuu namni amma asirratti argitan kun hooggana olaanaa Gumii Shanee kan jedhamuu fi hojii tikaarraa dhaabicha keessatti hojii tikaarratti nama ramadamee jirudha. Dhalootaan Oromoo giddugaleessaatti yeroo baay'ee wantoota adda addaatti mootummaatti hamatama. Mootummaatti erga hamatamuu jalqabee as waggaa ol darbeera. Yeroo baay'ee namni biyya Awurooppaa kanaa ture namni Gannaqaa jedhamu kunii fi dhiifama Dammaqaa Nagaasaa namni jedhamu kunii fi namni Taayyee Danda'aafaa jedhamu kun Milkeessaafaa jedhanii namooti walumaa galatti Taakkalee Uumaa Shimallis ta'anii nama kana sossobaa turaniiru. ABO'n sigaa. ABO'n kun kana booda abdiin qabu. Maanguddoonni isa hooggananis dulloomaniiru. Amma humni haaraan nu warraa ODP yeroo sana ODPdha. ODPdha. Kanaaf ati dandeettii qabduun kottu nu wajjin hojjedhu jechuu isaanii waggaa tokko dura taajabbiidhaan iyyaafadhee barreeffama xinnoo tokko barreessuun koollee ni yaadatama. Haa ta'u malee an amma nama kanarratti firdii kennuuf illee miti amma kanan miidiyaa hawaasaarraa waa tokko funaanee as ba'e. Haa ta'u malee dhaloota amma ka'aa jirruuf guddataa jirru kanatti waa wal akeekuuf mooraan qabsoo Oromoo keessumattuu kan adda bilisummaa Oromootiin geggeeffamu sana keessatti maaliif shirri akkanaa heddummata? Maaliif hololli akka malee guddata? Maaliif hojiin gantummaa achi keessatti baay'ata? Rakkinni jiru eessa? Kun immoo hamma eessaatti nu geessa? Kun immoo bilisummaa sabni Oromoo dheebotu dachaa meeqaan gara booddeetti deebisaa jira kan jedhu akka yaadattanii fi keessa deebi'ee dhaloonni haaraa kun pilaatfoormii qabsoo haaraa diriirfatee qabsoo isaa iddoo ga'e kanarraa fudhatee akka tarkaanfatuufan quba isin qabaachisuufan. Waggoota 20 fi 30 darban kana keessatti biyya Eertiraatii ka'ee haalli hooggansa qabsoo keenyaa maal akka fakkaatu, hunkuramni qabsoo sana keessatti ture maal akka fakkaatu gara fuulduraatti miidiyaa koo irratti as ba'ee tokko lamaan xiinxaluun koo hin oolu. Keessummoota yookiin immoo qabsaa'ota qabsoo sana keessa turanis tokko lamaan miidiyaa kanatti afeeree waan tokko barumsa waan dhokatee jiru wantoota keessumattuu akka iccitaatti eegamaa ture hunda as baasee marii gurguddaa taasisuun koo hin oolu. Yeroo sana keessatti tarii namni na komachuu danda'us baay'achuu danda'a. Ammoo namni immoo miidiyaa kootti gammadus jiraachuu danda'a. Tarii kan na komatu iccinni akkasii kun maaliif ba'a? Maaliif uummatatti paabliik ta'a kan jedhuuf na komachuu ni malata. Haa ta'u malee immoo qoricha argatan malee dhukkuba himatan malee qoricha hin argatanii, qoricha argatan malee immoo hin fayyani. Kanarraa kan ka'e qoricha qabsoo keenyaa barbaaduuf
dirqamatti dhukkuba qabsoo keenyaa ODM duuba deebi'ee ilaala. Ergasii booddee qoricha isaa walumaa wajjiniin dhaloonni haaraa kun itti barbaanna. Erga qoricha isaa itti barbaanne booda immoo qabsoo keenya fayyifanna. Qabsoon keenya dhukkubsate, qabsoo keenya butute fayyifanneetu fuulduratti qabsoo kana fuuneetu adeemna. Kanarraa kan ka'e egaa miidiyaan yeroo dheeraatiif nu barbaachisa jedhee kan nu wacaa tureef illee tarii humna godhannee miidiyaa jabaa tokkoon gaafa as baanu miidiyaa walabaa, miidiyaa jaarmiyaa jalatti hooggansa jaarmiyaaf to'annaa jaarmiyaa jalatti hin ukkaanfamne. Miidiyaa nama dhuunfaa yookiin namuma iigoo ta'e tokkoon iigoonsaa guddate tokkotti jalatti gadi qabamee dantaa waan muraasa tokko hin tajaajille. Gamaas waa fidee, gamanaas waa fidee sodaa tokko malee ofitti hirkattummaadhaan bilisa ta'ee lafa rakkoon jiru quba itti qabuudhaan maal goonu jedhee miidiyaa nu mari'achiisu hin barbaanne. Shaakala kanaafan ODM jedhee bara dheeraadhaaf waggaa 4 walakkaa olii fi diinqa Oromoos jedhee taajjabbiis jedhee weebsaayitii tokkos kireet godhee achirratti barreeffama aartikilii kumoota hedduu barreessee weebsaayitii sanas abbaa qaamni barreeffamichatti hin gammanne na jalaa dhabamsiisee yuutuubii guddaa tokkos dhabamsiisanii peejii feesbuukii miliyoona walakkaatti siqe tokkos kan maqaa kootiin hin taane kanan irratti yeroo dheeraadhaaf biyyaa ka'ee katabaa tures balleessanii tattaaffiyan biyyaa ka'ee hamma asitti godhu waa tokko karaa ittiin hafuura baafatan gochuu irratti salphaa hin turre. Haa ta'u malee amma gaafa naa gamu tolee jedheetan sooshaal miidiyaa irratti miidiyaa darbu kanaa hundeeffadhe humnuma dhumtuu kanaananii hundeeffadhee akka isaan na jalaan dhabamsiifne immoo baakaappiif kan naa ta'u waa tokko bitadhee waan amma hojjedhaa jiru kana kallattiidhaan yeroo isin amma daawwachaa jirtan kana kallattiidhaan immoo akka inni diivaayizii kan biraa irratti seefnaa ta'uun gochuudhaan akka inni kana booda humni koo humni an dubbadhus ta'e humni an barreessu akka inni na jalaa dhidhima hin buune taasisee waa tokko bifa haaraatiin as ba'eera. Kanarratti namoonni yaadaan na deeggartan akka jirtanis nan beeka. Namoonni bilbiltanii jabaadhu jettanis jirtu. Namoonni immoo kana caalaa guddisi suuraa nutti agarsiisurra adaraa kee viidiyoo adda addaa nu agarsiisi. Mee waan darbe kana nu agarsiisi warri jettanis baay'ee isiniin immoo boodatti assaayimentii guddaa tokko isinii kennuun koo hin oolu. Innis hojii isaallee hojjechuu nan danda'a garuu ati naabiti kaameraa jedhee kaameraa sitti deebisuun koo hin oolu. Kaameraan utuu jiraate kompiitara humna qabu guddaan tokko utuu jiraate waan isin hawwitan akka Aljazeeraatti, akka CNN'tti, akka miidiyaalee gurguddoo BBC'tti qindeessee bifa isin bashannansiisuu danda'uun isinii dhiyeessuudhaaf beekumsa isaas sirriitti hidhadheera. Sirriitti hojjechuullee nan danda'a. Kanaafi kana walii wajjiniin turra garuu amma dubbiin utuu toorana jalaa hin gadhiisiin maaliif har'aa mooraan qabsoo Oromoo xiyyeeffannaanii har'aa isaan kanadha. Feesbuukichi hooggantoota qabsoo bilisummaa Oromoo keessa jiran nama lamalleetti dabalee dha'eera. Isaaniin guyyaa biraan viidiyoo biraatiin dhufa. Seenaa isaanii duuba deebi'ee qoradhee taajjabbii achi biyya sanatti ergee waan isaan keessa dabarsan tokko lamaan qabatamaan erga ragaa argadhee boodan gadi baasee akkasumatti iskiriinii irratti fannisa. Anaaf hooggansa ABO's ta'u, hooggansa badhaadhinaas ta'u, hooggansa KFO's haa ta'u, hooggansa PABO's ta'u, hooggansa kamuu haa ta'u, ana biratti ija kootti, ija taajjabbiitti tokkuma. Yoon waliin ga'uu dadhabeerraan kan hafee humna namaa dhabuurraan kan ka'e yoon waliin ga'uurraan kan hafee nama tokkoof looguudhaaf iddoo kana hin jiru. Hin loogus. Nama tokkoof hin loogu yeroon sin hin jedhu immoo qaaman sodaadhu tokkos hin qabu. Yoo xinnaate an akka saba Oromoo tokkootti nama tokko bilisoomsee jira. Nama tokko bilisa baasee jira. Namni sun anuma mataa koote. Ofii koo bilisoomseera. Ofii kooftiif akkan barbaadetti waan natti dhaga'ame, waan na dhukkubuuf, waan Oromoo hiriyootan kaleessa of biraa dhabe. Imaanaa jara kanaatiif jedhee qarree jijjigdeef, qeerroo jijjigdeef yeroo ishee malee warra karaa irratti citte kanaaf jecha sodaa of keessaa gateera. Yoon sodaadhe, yoon dhugaa namaa dhokse, yoon dhugaa uummataa dhokse,
sababa jaarmiyaa warra hoogganan nama tokko lama nama jireenya mijeeffatanii magaalaa walakkaa taa'anii hojii waliin rukutaniif jecha yoon imaanaa jara kanaa dagadde lafee isaaniitu na waraana. Lafeen isaanii immoo boqonnaa naan kennu. Dhiigni isaanii barootan darban kanaatiif boqonnaa na dhowwate. Yoon isaaniif hin dubbadhu ta'e ani inni lubbuun jiru. Yoo jaroota jigan kana qarreewwan keenya badii tokko malee karaa irratti dhangalaate kanaaf hin dubbadhu taanaan dhiiga isheetu na guba. Kanarraa kan ka'e taa'ee gongumuurra miidiyaa banadheen miidiyaa kanaan dhugaa jiru kana qabsoo keenya wanta kaale kana irraa waa dubbadha jedheetani malee akka nama dhuunfaatti nama kanarraa dantaa tokkos hin qabu waan tokkos hin qabu akka Oromoo tokkootti garuu akka dhalataa nama dachee warra Tufaa Munaa irratti dhalatee dachee Taaddasaa Birruu irratti dhalatee irratti kabajaa Oromummaa qofan isaa qaba. Isaa wajjin ammas dhibee hin qabu. Hojii isaan hojjetanii wajjin garuu rakkoon qaba. Hojii isaan hojjetan kun hojii dhaloota na jalaa miidhu taanaan hin dhiisu. Waan tokko hin dhiisu. Kanaafi gara fuulduraatti tarii yoo komiin koo gola keessan seente daawwattoonni keenya nan komatiinaa nan jibbinaa isiin nan hin jibbe tun ta'in hojicha hin jibbe. Anaanis naqeeqaa. Anaaf mirga guutuu qabdu. Kanaafan sooshaal miidiyaa irratti ijoolleen hafuura habaafatanii jalaa baneetan koomentii akka barbaadan waan itti tole jedhanii waggaa 4-5 darbe kanaa akka isaan waan barbaadamu of keessaa baafatanii boqotan godheetan abaarsa sana maal sana hunda danda'eetan har'a ga'e. Boris homaan ta'uun. Har'a immoo yerootti COVID-19 kun addunyaa hunda raaste jirtu kana keessatti yeroo itti namni 51,000 biyya ani jiraadhu kana keessaa ji'a 2 utuu hin guutin 7 gidduutti dhume kana keessattan taa'etan hamma gaafa dhumaatti sagalee isinii ta'uudhaaf waadaa isinii galee. Kanaaf egaa walumaa galatti maal godhe jaalibsaa naga'u gaaffiin isinii kenneen simbiraa deebi'a. Tole jaalibsaa naga'oo hamma ammaatti hiriyoonni isaa biraa hidhamaniiru namoonni tokko tokko achuma gumishanii keessa kan jiranis hooggantoonni tokko tokko. Maaliif hidhaman laata? Yeroo yerootti jaarmiyaa biyya bulchuu kana duukaa dhaqanii akka mari'atan ragaan tokko tokko hin jira. Ragaa sana keessaa namni qaamaan dhimma hojiitiif biyya ture yeroo isaanitti konkolaataa dhokattuu tokko naqanii caffee Oromiyaatti ol seenanii qaama adda addaa wajjin mari'atan hin argama. Tarii dhaabni adda bilisummaa Oromoo ergachuu danda'a. Hojii amma yeroo ammaa kana wajjin hojjetu yoo ta'eef jechuu kooti. Waan filannoo irratti wal qopheessuudhaaf walii wajjin hojjetu yoo ta'e bakka buusaniitti kana waan ta'eef dhaquu danda'a. Ammoo karaa kan biraa immoo hojii intelligensii hojjeta waan ta'eef hojii tikaa hojjeta waan ta'eef tarii waan tikaa kana warra firaarraas warra halagaarraas curatee qindeeffatee as bahee qabsoo keenya tumsuufis ta'uu danda'a. Isa kanarratti ani amma abbaa murtii hin ta'u. Garuu hoololli gurguddaan manuma qabsoo sana keessaa nama kanarratti baheera. Namootuma amanamoo qabsoo sanaaf amanaman jedhamu irratti yerootti barreeffamni adda addaaf dubbiin adda addaa bahutu mul'ataa jira. Kun maali laata? Qulqulleeffadhaa warri Finfinnee jirtan, warri Gullallee jirtan. Akkuma kanammoo qaruuxeewwan waboo yeroo ammaa kana keessatti dubbii xaxaadha jamaa Finfinnee keessanii jiru. Warri waraanni bilisummaa Oromoo kun bosona jira jettu malee hojiinsaa baay'een immoo magaalaa keessa jira. So isaanis dhimma kana adda baasaniiru. Yeroo ammaa kanatti tikii yookiin intelligensiin gama jaarmiyaa hundumaatiin jira. Aktivistiinis kan mataa ofii ni qaba. Hojii hojjetaa jirus ni qaba. Keessumattuu ilaalchi isaan warri aktivistootaa kun qabsoo bilisummaa Oromootiif qabanii akka afaaniin dubbatamurra caalaa hojiidhaan kan biraadha. Waan ijaaruu barbaadan tokko qabu. Kanaaf immoo waan abaawoon hojjetu kunis xiqqoo waan gototame waan fakkaatuuf kan mataa isaanii istaayilii mataa isaaniitiin hooggansa mataa isaaniitiin waa fudhatanii bahuu kan barbaadan fedhiin adda addaa Oromoo gidduu jira. Amma yeroo baay'ee fedhiiwwan Oromoo tamsaate kana walitti fiduutu dadhabame. Kanaaf namnuu holoo walirratti bahe, holola walirratti banuu jalqabee. Kanaaf egaa namni kuni nama hooggansa olaanaa adda bilisummaa Oromoo keessaa jirudha. Hololli
guddaan immoo irratti banameera. Hololuma sana akka hordoftaniifanii dhaamsa jaroota lamaanii gama sooshaal miidiyaa irraa fuudheetan ija taajjabbiitiin ilaalee gara foddaa televizyiinii ODM'tti fidee egaan daawwattoota keenyaa kan ammaa urgufa jiru asuma irratti ergan xumuree booda sa'aatii muraasa booda akka biyya kanaatti yoo xinnaate sa'aatii 2 yookiin 3 booda dhaamsa galgalaa kan jettu utuu isin gara hirribaa keessan hin dhaqiin dhaamsa ODM qabatee dhufu isiniin bashannansiisu bareedduu tokko dhaamsa qabatee dhufaa hamma sitti garuu nagaatti fayyaa ta'a.